Eenyu jettee maqaa kiyyan. Ati immoo Aminaa Alii Shuleeti. Gurbaan kiyyaa Abdurrahman Ahmad Ibrahim Gaaroo warra Safarkeelaati jechuudha. Inni Saudi Arabiyaa keessa jira. Ati immoo rakkoodhaaf deemtee kadhattee jechuudha. Isa saniif anillee isan beeku qilleensa irratti hin gaddii isaanii namni gartee isii tana beeytan Abdurrahman Ahmad Ibrahim Gaaroo isa san bira dhaamsa kun akka ga'u jechuudha Saudi Arabiyaadha jira. Haati immoo rakkoo tana keessa jirti. Inni immoo Saudi Arabiyaa keessa ta'a. Maallaqa eenyu irratti ergate turan? Muhammad Abdurrahim irratti ergaa jechuudha. Haadha fi tana yoo laalle ilmoon takka biyyaa baatee biyya Arabaa san dhayxee haati rakkoo keessa deemtee kadhattu yoo taate inni immoo biyya Arabaa keessa taa'ee ruuza Arabaatiif lukkuu quufeetu bakka taa'amtu yoo taate isii san dhaamsa san biraan geenyee hordoftoonni keenya kasilaan hordoftan kun hundinuu waan kana namni gartee haadha qabdan namni gurbaa sanillee beeytan dhaamsa kan akka biraan geessan haatee rakkoo tana keessa jirti deemtee sadaqaa kadhatti maaliif haadhatee tana laaluu dhabdee ta'ettu dhaamsa biraan geessanii jechuudha. Ummaatii yoo maal jettan? Ijilleen isin daariyattee ol dhufti haaqni duruu kuta durai. Naga taa'e as taa'e ija sanillee ayyoon deddeemanii buuba lafa dhoolta hara dhagaa irratti nama kee bira taa'ee ija. Akkana jechuu malee wayisi erga maallaqa hin ergu jechuudha rakkoo keessa jirta. Ijaafi deemtee akkatti deemtee waa kadhattu hin qabdu jechuudha. Ijisa kana na jirti kan gubbaara na taa'a saarri. Wanni ilmoo dhalteef duubattuma ooluu fi gaafa inni deeme biyya Arabaa taa'ee inni lukkuu quufee ruuza quufee haadholeen nu dhalte deemtee sadaqaa ganda keessa deemtee kadhattu uummata Oromootu safuudha. Isii san Aminaa Alii Shulee jetteemi? Aminaa Alii Shulee haadhatee quba gabaadhu haatatiif maallaqa ergii yoo dhaamsi kun gartee kasi bira ga'u taate bilbila keetillee qabu sila bilbila isaa qabaadde keessaan itti dawwalanii sadiif qilleensuma irratti si gaddii isaa qilleensa irraa oolchu namni silaa isa beeku isa biraan haa ga'uu jechuudha. Akkana.